Ashama akkam jirtu guyyaansaa dilbataa kan daawwachaa jirtan Oromiyaa 11 qophiin immoo qophiidhama weelluuti. Qophiidhama weelluu torbee kanaatiin waggoota 40 oliif industirii muuziqaa Oromoo keessatti artistii gaheesaa bahat Gabii Eda'oo guyyaa itti galateeffannudha. Waa'ee Gabii Eda'oo waa muraasaa fi waa'ee hojiiwwansaa daawwannee walitti deebinaa. Eessallee osoo hin deemin yaada qabdan nu biraan gahaa nu waliin turaa kan isiniin jedhu Azittiinaa Hajjiitii nu waliin turaa. Gabii Eda'oo biyya qabsaa'ota akka Jaal Nadhii Gammadaa fi Jeneraal Kamaal Galchuu qabsoo Oromoof gumaachitee magaala Hara Dambaliin marfamtee argamtu Zuwaay Dugdaa Ogolchootti dhalate. Ogolchootti haa dhalatu malee umrii isaa xiqqeenyaan eessuma isaa biratti asallatti guddate. Ijoollummaa isaarraa kaasee muuziqaaf jaalala addaa qaba ture. Yeroo barumsa qo'atus qo'annaa addaan kutee gidduun weellisa ture. Eessumni isaa akka inni baratee barumsa isaan bakka guddaa gahu malee weellisaa akka ta'u hin barbaadan ture. Fedhiin isaanii osoo hin milkaa'in hafee Gabiin weellisaa akka sabaatti qofa osoo hin taane akka biyyatti fudhatamummaa fi jaalala guddaa argate ta'e. Gabiin gara industirii muuziqaatti kan makame bara 1972 Hawwisoo Gandaa Tigil Firee jedhamu magaalaa Asallaa keessa jiru keessatti makamuunidha. Ergasii Kinatii Cilaaloo Pooliis Orkeestiraa fi Hawwisoo maqaa guddaa qabu Hawwisoo godina Arsii keessas hojjetee jira. Hawwisoo godina Arsii kanas barattoota manneen barumsaa garagaraarraa filataman 34 ta'an kaampii keessa jiraachaa muuziqaa hojjetaa akka turanis dubbata. Hawwisoon kunis hawwisoowwan yeroo san akka biyyatti dorgomaa turan kan akka baandii Afran Qalloo, Guddattuu Wallaggaa faa waliin hawwisoo aadaa Oromoo guddisuu keessatti gahee guddaa qabudha. Keessattuu bara 1970 hanga bara 1979 aadaa Oromoo bal'inaan beeksisuu keessatti gahee guddaa qabaachuu isaas kaasa Gabiin. Abbabash Daraaraa fi Tsahaayee Yohaannis fakkeenya godhatee fi weelluuwwan isaanii weellisuudhaan gara industirii muuziqaa Oromootti makamus dubbata. Gabiin weelluu artistoota isa dura turan kan afaan Oromoo fi afaan Amaaraan weellisaa turus albamni isaa jalqabaa garuu baandii guddaa akka biyyaatti beekamaa ta'e baandii Rohaa waliin albama afaan Amaaraatiin baase. Albama jalqabaa afaan Amaaraan baaseen akka biyyaatti fudhatamummaa guddaa argatus uummanni Arsii isa guddisee garuu isa komate. Innis guutumaan guutuutti gara weelluuwwan afaan Oromootti fuulleeffachuun bara 1982 kaaseetta baasee weelluuwwan dhama qaban jaalattoota muuziqaaf gumaachuun uummata mufate kiise. Albama kana keessaas weelluuwwan hedduun jaalatamaniiru. Keessattuu Jaalalli keen dhumuu mi'ooftu akka dammaa Ayyoo koo harmee koo si caala hundumaa otoo ati hin jirree maqaan koo waamamuu kanumaaf siin jedhaa jaalalli keen dhumuu jechuun yaa Rabbi yaa Gooftaa waan ibaasin kadhuu Ayyoo koof harmee koof umrii ishiin haalaadhuun weelluu dhama qabu hadhas jaalalaan dhaggeeffatamudha. Ayo
Weelluu dhama qabu biraan immoo nu waliin dhaadannaa wal malee maal qabnaa nuun jedha Gabiin. Waliin dhaadannaa wal malee maal qabnaa. Nu waliin dhaadannaa wal malee maal qabnaa. Yaa shamarran Wallagga wal malee maal qabnaa. Si arga wal malee maal qabnaa. Gimbii moo dambii doolla wal malee maal qabnaa. Si adee kootu maala wal malee maal qabnaa. Shawaa keessa wal malee maal qabnaa. Si adee kootu eessa wal malee maal qabnaa. Artiin waan keessa kee ibsuuf karaa gaariidhas jedha. Sagalee kiloolee waaqni saba xaaseen ala dandeettii walaloo barreessuu fi yeedaloo hojjechuus qaba. Weelluuwwan isaa jaalannee dhageeffannu irra caalaan isaaniis walaloo fi yeedaloon isumaan kan hojjetamanidha. Akkuma artistoota bara san turanitti Gabiin quuqama saba isaa fi jaalala Oromiyaaf qaburraa kan ka'e dararaan hedduun irra gahaa tureera. Dararaan kun garuu kan daran isa cimsu malee duubatti isa hambisu hin taane. Bilisummaa, walqixxummaa, tokkichummaa, Oromummaa, hanga yoom Oromoo sila hanga yoom walqoodnee jiraannaa kan Oromaan barbaannu keenyas hin laallu jaalalaan jiraannaa jechuun weelluu dhama qabu sagalee isaa kilooleen dabaalee dhaamsa guddaa saba isaaf kaa'eera. Bilisummaa, walqixxummaa, tokkichummaa, Oromummaa, hanga yoom Oromoo sila hanga yoom walqoodnee jiraannaa kan Oromaan barbaannu kennas hin kenninu dhugaa keenya feena. Gabiin yaadaan gibeen gamanu ceesisee aalan maal malli jaalalaa aalan alaa lagamattuu keessaa maqaansa sirriidhaa magaala jaalachuun booddee maraachuudhaan jedha.
haadha lama qabaa kan jedhu gabiin takka tana deettee takkammoo ta guddistee hardhaan nageetteedha jedha. Haati sadeetti bara 1993 du'aan addunyaarraa boqattee jirti. Miira kanas weelluu dhama qabu kan miira nama hundaa bakka bu'uu danda'uun akkasitti ibsa. Du'aan adda baanee ayyuu koo harmee koo jiruun natti ulfaatee of ta'ee kophaa koo jechuun weelluu dhama qabu sagalee isaa kilooleen dabaalee haadhaaf abbaa malee hin tolanii jedha. Kinati gandaa keessaa kaasee hanga baandii guddaa biyya keenyaa keessa hojjetaa kan ture gabiin hawwisoo Tigilfirii, hawwisoo Cilaaloo, hawwisoo Godina Arsii, baandii Roohaa, baandii Amuraa, baandii Raabaadorii fi baandii Biiftuu Oromiyaa kan inni keessa hojjete keessaa isaan muraasa. Weelluuwwan dhama qaban aadaa, siyaasaa, tokkummaa, haadhaa fi jaalalaa weellisuun kan beekamu gabiin albama 4 fi weelluuwwan qeenxee akkasumas weellistoota biroo waliin ta'uun kolleekshiniis nuuf gumaacheera. Guyyaasan wallaalee hardhas nadhamaasaa halkan leelii dhufee hirribaana kaasaa ardiif samii gidduu nan deemaan joorsaa gahee nan gaaga'in anis takkaan ofa jechuun intala jaalateef miidhama isaa ibsaaf gahee nan gaaga'in jedha. Sami itu nanti
weelluu dhama qabu biraan immoo gabiin hiriyyaan gaachanaa nuun jedha. Har'a sirbee irraa hin baanee kan jedhu gabiin nutis jaalattoonni muuziqaa si dhageenye weelluuwwan kee dhandhamnee irraa si hin baanee jenna. Uummanni Oromoo hawwii keenya kaleessaa har'a jiraataa jira jechuun jijjiirama har'a jiru kan kaleessaan wal bira qabuunis ibsa. fakkaatee natti jahaate garaa keetii irraa dabaltee irraa takkoote. Bagan kufee bagan ka'ee waan hunda argeera jireenyi daawwitiidhaa inumaa bareeraa hin qabu anfiran qabu hin dhabu rabbiirraa hin dhabu jechuun weelluu dhama qabu seenaasaa dhugaa fakkaatus nuuf gumaachee jira gabiin. Bagan kufee bagan ka'ee waan hunda argeera jireenyi daawwitiidhaa hundumaa baree. Hin qabu anfiran qabu hin dhabu. Gabiin ilma isaa Anis Gabii Eda'oos indaastirii muuziqaa Oromoof gumaachee jira. Oromoon akkuma ilmi kan abbaa caaluudhaa jedhu san Anisis sagalee kiloolee rabbi isa badhaaseen ala barumsaan gabbisee digirii fi maastarsii isaa muuziqaan argatee jira. Kanaanis hojjechaa jira. Weelluuwwan dhama qaban nuuf gumaachuu irrattis ogeessa argamudha. Imalli isaas karaa mataasaa waan ta'eef qophii biraan itti deebina. Jaalalli keenna uumaa seera waloo gaadhamaa sinsinnaa'ee shanshan waadee kakuu waadaa cabsuu dhaquu jaalatanii dhiibamuu amaananii gaanamuu kan akka argatanii dhabuu wayee dhibeen jiru lamuu. Ati hoo ati silaa ijji kan kee alaala laala ijji kan kee alaala laala suurallee moo dubbiin jaalala. Ati hoo ati silaa ijji kan kee alaala laala ijji kan kee alaala laala suurallee moo dubbiin jaalala. Gabiin hojii hojjetaa tureen keessattuu yeroo rakkoo fi sabni isa barbaadetti argamuu isaatiin ministeera muummee biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed harkaas badhaasa argatee jira. Hunda caalaa onnee jaalattoota muuziqaas badhaasa isaa addaati. Mandidde silaa argitu gaabbitaa atoo. Gabii Eda'oo weelluuwwan dhama qaban turtii waggoota 40 oliif indaastirii muuziqaa Oromoo keessatti nuuf gumaachiteef humnaa fi dandeettii keen
waan saba kanaaf sagalee ta'aa turteef qophii keenya dhama weelluu har'aatiin waa'ee kee hunda ibsuuf daqiiqaan murtaawaan qophii kanaaf kenname nu gahuu baatus muraasuma isaa kaasnee ulfaadhu galatoomii siin jechuu jaalannee jirra. Rabbi fayyaa dheeraa umrii guutuu waan yaaddee fi kaayyeeffatte hunda ittiin milkeessitu siif haa kennuunis hawwina. Gabii Eda'oo weelluuwwan dhama qaban nuuf gumaacheen ala ilma isaa Anis Gabii Eda'oo indaastirii muuziqaa Oromootiif gumaachee jira. Waa'ee Anis Gabii Eda'oo qophii keenya biraatiin itti deebinaa. Torbee kanaaf garuu hojiiwwan hojjetteef ulfaadhu galatoomii jechuun jaalannee jirra Gabii Eda'ootiin. Torbee dhufu immoo qophii biraatiin hanga walitti deebinutti torban gaarii torban milkii waa'ee addan hundaan milkooftan isiniif haa ta'u nagaatti.